nashiidaan naggeeffatinaan jedhame nashiidaan jaalladhu kan raayyaa abbaa maccaan jaallatin eegganaan jedhani bakka jaannaman gala bakka anis aqeen raayyaa abbaa maccaa wajjin jaannama gala maaliif yoo jette raayyaa abbaa maccaa nama hojii gaarii hojjetu nama jaallatamaa nama kabajamaa raayyaa abbaa maccaa jechuun biyya jechuudha raayyaa abbaa maccaa jechuun yeroo ummati Booranaa beelee nama dhaqee wajjin boo'ee gargaarsa godheedha yeroo Sumaaleen ummata keenya ajjeesaa turte nama dhaqee gargaarsa godhee wajjin boo'aa tureedha dhaggeeffadha iddoo garagaraatti nama biraa namne Oromiyaadha jechuu dandeenya Itoophiyaadha jechuu dandeenya raayyaa abbaa maccaatiin eegga raayyaa abbaa maccaa jibbinaan jedhameeti shaadaan qabadhaa naajiraadhaa hundi keessan sinin jaalladha sinin kabajaa waluma wajjini naqanis abidda gala bakka nan galanis raayyaa abbaa maccaa duukaananis abiddan gala bakka naajiraadha amma shaadaan abidda galaa Koi, raayyaa abbaa maccaa abidda galaa miliyoon. Eegga bakka raayyaa abbaa maccaa jibbame laa dhaggeeffatu sitti ni maayibsa raayyaa abbaa maccaa jibbame miti hojii gaarii hojjechaa jira. Eenyu jibbe? Eenyu jibbe? Sheebakir Sabalokko Musliima nama qubee afaan Oromoo boceedha. Maatu jibbere? Doofummaa keessaa akka baanuuf tokko kan godhe Musliima maal godhe aabaa jennee kaana kanumaan jalqabna. Afaanuma keenyaan katamnee dubbisna kan jedhe Alii Birraadha. Bakka doofummaa maaltu badere? Maaltu badere? Jibbi ganaan jedhani an jibbuu hin danda'u. Eenyu jibbi siin jedhe? Jarrika warri sun kanuma mitiire dubbiin kan irratti. Koi miliyoon waan tokkicho waan tokko sitti ma miliyoon. Koi mube. Mube an tokko waa imaafi. Koi. Ilaa raayyaadha jettee namani ammas tani ma dhaggeeffatu. Raayyaa jecha islaaman ta'in Oromoo jecha islaam dhaggeeffatu Oromoo jecha islaaman ta'in yoo garuu islaamummaa jaallattee amantaa dhugaati karaa dhugaati ibiddarraa karran baraaramuu danda'u islaamummaadhaan jettee itti amante yoo ta'e qofa gara islaamummaatti simatamta. Kashumuu keessatti nima miti waan dhugaa Namaanu naabirratti jira balballikee harka namaanu ni ilaalchisiin bal'aadha harki kee jedhame nashiidaan kun eegga jibbame warri balbala namni irratti jibbeen jiru warri harka namaa ilaaluu barbaadanii ilaalan an harka namaa Milo na dhaggeeffadhu mubeenis dubbateera tokkichoonis hin dubbata qoy mubee al tokko numa teessa al tokko namni si waames al tokko teessa because yaada kee baay'een respect gochaa jira yaan ta'eef waan tokko sittim shaada qorakkoon hin jiru waan tokko sittim ana dhaggeeffadhu miliyoon ani waa'ee gara Kiristoos dhufteeni waa'ee Kiristoos sitti lallabuun dirqama kooti waa'ee Kiristoos si barsiisuun dirqama kooti qaamni biraa si barsiisa